Bagage sanjenneerra guyyaa gootota keenyaa warra seenaa hojjeteen ufis ta'e fakkeenya ebla 15 guyyaa seena qabeessa guyyaa gootonni Oromoo itti kafalan aarsaa jara roorroon alagaa dhiibdee walitti qabde jara biyya ofii irratti diina gabbaruu didde jara waadaa waliif qabu hir'uun waliif kakatee gabrummaa baachuu diddaaf biyya ollaaf baqate shiftaan Sumaalee qabdee addaan baasuu dadhabdee wal wajjin mana baane hin gallu faffacaane amantaan addaan baanu nuti tokko yoomumaa muslimaaf kiristaanis hunduu Oromoodhuma jechuudhaan wal qabanii goonni 11 bakka tokko dhumanii waliin awwaalamanii guyyaan gootota Oromoo tokko lamaa miti goota wareegame asii aanulee aabboo harka muran aayyoo harma muran dhiiranii kolaasan deessuu ulfa waliin gaafa lubbuu baasan eebara leenjisuun raajii hojjete san Harargee Calanqootti goota wareegame gaafa miilli bakar waaree achi buutee dhabame gaafa aarri rasaasa nafxanyaa duumessa fakkaate lubbuun kumaatamni achitti hobbaate Wallagga Dimbaabatti goota wareegame kan gootota Walloo maaliif dagatame Tewoodiroos Minilik Haayile Sillaaseef Dargii sirna wayyaanotaaf hanga biyyootatti Walloo ilmaan walqixxuu diinaan dhumaa jirti guutuu Baalee keessatti goota wareegame gootaa miti laakkaawameen dhumu guyyaan goonni itti wareegame haa dubbatu dachiin goottan Baalee nyaatte tan diiraa fi firas wal faana awwaalte haa dubbatu dachiin goottan Baalee nyaatte tan diinaa fi firas wal faana awwaalte mee dubbatu dachii hasan juuree nyaatte dubbadhuun dubbatta gootota qaqqaalii meeqa nu dhoksite dubbadhu mee dachii mamma gadaa nyaatte goottan kumaatama irbaata godhatte gaafa lola dhombor lola malkaa annaa gaafa lola jaarraaf gaafa lola harannaa gaafa lola quxaleef lola malkaa amaanaa gaafa lola walaabuuf lola dallamanna gaafa lola riiraaf gaafa lola seeymannaa gaafa lola raayituuf gaafa lola yabsaana gaafa lola gindhiireef gaafa lola sinaana qabeer kumaan qabii gaafa lola itayyoo goottan meeqa nyaatte dubbadhu yaa biyyoo qabeer kumaan qabii gaafa lola itayyoo goottan meeqa nyaatte dubbadhu yaa biyyoo dhakaaf mukti Baales goota waliin falme biyyeen biyya Baalee dhiigaan dabaalame Oromummaaf tokkummaa goonni dhiigaan barreesse warri garaaf jiraatu seenaa sana xureesse warri waadaa fuutanii tiksitan dhiigaaf lafeen hillaafin dilbi keessan har'as teessan irree dabareen guyyaa goontaa jennee yaadannoodhaan kabajnus guyyaa keessan kabajaa kaayoo keessan dagannus bara baraan yaadatamtu seenaa cimaa qabdanii tokkummaa Oromootaaf lubbuun wareegamtanii seenaa dhiigaan barreessaa lafeen nu tubdanii akka har'a geenyuuf riqicha nuuf taatanii lubbuu jijjiirraa hin qabne wareega nuuf laattanii dungoo gara dukkanaa taatanii nuuf hiftanii lafee keessaniif jennee ceelee galaana gabrummaa kanaafin bara baraan guyyaan keessan kabajama roorroo baachuu diddanii eegaltan qabsoo sabaa shiftoonni Somaaliyaa irra hojjetan daba waraana Ziyaad barree tasa afaan guutanii amantaan gargar bahuu tasumayyuu diddanii goonni 11 ona shiningaa keessatti biyya Somaaliyaatti wareegaman walirratti ebla 15 sin dagan yoomumaa xurashan irradhamne har'as goottan kumaatama kan waadaa fuutee baataa jirtu sanga har'aa jabaadhu jilballaafin barri kunis ni dabra inni nyaattis imaanaa dhiigaan sitti laatame haqti gaaf tokko moo'a hinafuu awwaalame hoogganaan gaafasii Jaal Magarsaa Bariiti itti aanaan isaas Jaal Gadaa Gammadaati ka akka muhee abdoof yigaazuu bantii gootota qaqqaalii hin qabne fakkaatti ka akka abbooma mituquuf falmataa addachoo boruuf addachoo mul'ataa ka akka faafambooyoof irraanaa qadhalee marii galanfaa goota gooni dhale xurree isaan baasan irra deemaa jirra hangam yoo dheerates dalgan gorru irra qabsaayaan dhufullee qabsoon hin dhaabbanne akkuma kaleessa har'as qabsoo saba keenyaaf jecha wareegame
guyyaan isaa dhumatee yoo du'es magarsaan kumaatama jira bargoonni akka isaa gishuu jaarraaf guutamaa waasfaa nadhii gammadaa fi laggasaa waqifaa warri kaayoo sabaa hin sharamne qarshitti maarroo fi gollichoon barbosona jirti warri kaayoo sabaa hin sharamne qarshitti maarroo fi gollichoon barbosona jirti goonni oromoodhaa kan nuuf wareegame baay'ee lakkoofsaan dhumu lakkaawame osoo saamamnu osoo ajjeefamnu osoo tuffatamnu daraarree har'a geenye oromummaa keenyatti takkaa'uun qaanfanni osoo ittiin boonnu an oromoo jenne guyyaan dhihee bari'u kan gaddaanuuf tahee oromoon baqatee addunyaa wal gahee manni hidhaa hundi kan oromoo tahee dhiiga jaallan saniitu kan har'a itite isan fakkeenya godhatee qeerroonis falmate barreessaaf walaleessaan mudannoo yuunaati wanna dhageeffattaniif